Itoophiyaa guddin tokko lagarsiisuu hin dandeenye jechuun harka dhibba keessa duwwaan akka obbaafate dhaabbati maallaqa addunyaa yookaan International Monetary Fund kanaaf sababi COVID-19 rakkoo nageenyaatiif waraana Tigraay jedhamee jira. Carraan Itoophiyaa maal ta'uu danda'a? Bal'inaan isatti oduu laamshaa'uu diinagdee kabiraatiin magaal Finfinnee dabalatee Itoophiyaa qaala'insi jireenya jiraattota qora jiraachuu dubbatama. Sababa kanaan duuba rakkoon dhiyeessileen uumamuutti himamaa afaan jiraattota irra dhageet. Ambasaaddari biyya Awurooppaa tokko malisa Maqalee godheen uummati Mallas Zeenaawii rakkoolee namooma hamtuuf saaxilamu ragaba. Qondaalli kun loltoota Eertiraa Tigraay tattamaan akka gad lakkisanii ba'uu qaban mootummaa Dr. Abiy gaafatee jira. Waan isaan timni qaban gaagam siyaasaa Itoophiyaa taa jiruuf mootummaatti itti gaafatamaa jetti. Qeerroon godina Arsii magaala Sallaa riippoortar teenta Kaayiroo Faayizee Eliyaas Qeerroo dubbifte jirti. Booda irratti itti deebiin oduu maddeen alaatiin qondaalli mana yookaan White House ibsa gaazexeessitootaaf kenneen dubbiin Tigraayaa doonna jeeftee jee gaame biraatiin lol Tigraay kanaannoo ji'oota furiitiif godhameen Ameerikaaf warri lixa Itoophiyaa jabeessanii ciniinuu jiru hanga dhuma nu daawwannaan tancuuf dhageettu. Tamartuu nageenya keenya sinaa qaqqabu ashama akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduuwwan keenya ka studio Afrikaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan sa'aatii kana Abrahaam Biruutu isinitti hima. Kibba Oromiyaa Booranatti hiriira nagaa kan weerara daangaa Oromiyaa daba siyaasaa balaaleffatu aanaalee godinichaa magaalaa Yaaballoo dabalatee bakka adda addaatti godhamaa oolu jiraattonni OMN itti himan. Lafti Booranaa kan sirni gadaa Oromoo itti gaggeeffamu goota baay'eef saamamuu obsa nuuf ciifte jedhan hiriirtonni hundeeffamu godina Boorana bahas gaafatanii jiranii Guyyoo Waariyoo gabaasa dabataa qopheessee jira. Kibba Oromiyaa godin Boorana aanaalee akka akkaatti hiriirri nagaa hadab siyaasaa weerar daangaa Oromiyaa gam kibba balaaleffatuuf daangaa kan eeguuf immoo godin Booran baa gaafate deraaf aanaalee godinichaa iddoo akka akkaa ba'amuut dubbata. Ana nakana Mooyyalee, ana Yaaballoo, ana Dilloo, ana Dubluqii, ana Dhaasii, ana Areeroo hukkuni arbaani akka Oromoo Booranaati. Oromoo Booranaa kan ammoo yoo Oromoo hangafaati hangaftee nambatiin Oromoo cuftin dubbachuu qabdi turte kun akka qomiillee waan kaafnu. Yaaballo hanga Mooyyalee dirree hanga Areeroo Dubluqiif Dilloo Dhaasiif Waacilfa dabalatee hiriir nami baay'een irratti hirmaatee jedhamu kanaan hiriirtoti waan baaniif akkana dubbata. Uummatni baadiyyaa naannoo sunitti utti bira yaa'ee hiriir nagaa ba'u jira. Sababni hiriir nagaa kun gaaffii godin Booran ba'a akka nu godhu mootummaa naannoo Oromiyaa akka nu godhu hiriir akkasii baanee jiru. Lafti hin jirtu tokko fardaan seenaa hin badee lammaffaa seenaan uummata suniitu hin badee maqaan uummata sunii ni hakamee. Hiriir kalees tullu farda jechuun dirree dhookanaan hardhallee hiriiri bakka adda addaa bal'inaan ka godhamu yoo ta'u gaafiin teenna deebitu borillee cimsineetti fufni jechuun jiraattonni kun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Hiriiri amma nagaan xumurame immoo akkamii qaamolee mootummaa farra wanni san erga fa'aa wajjirti? Nagaan xumurame qaamolee warri poolisii addaati kan kaalleen achi wasuuqee yaati. Nagaan xumurame akka wanni kun mutaatu qabsoo ta'etti fufnaa hin dhaabnu hiriirri seename fufaa jennee murteessine. Ruuttaanuun lolli Tigraay dhiibbaa dinagdee cimaa Itoophiyaa irratti qabaataa jedha dhaabbanni maallaqaa idil addunyaa IMF. Dinagdeen Itoophiyaa bara faranjoota 2021 kanatti guddina homaatu hin agarsiisu jedhee jira IMF. Dabalata qabna. We are concerned and we are monitoring very closely how the situation evolves. Lolli Tigraay keessaa dhiibbaa dinagdee cimaa Itoophiyaa irratti qabaataa jira. Dhaabbanni maallaqaa idil addunyaa IMF gaaga'ama Tigraay keessaa hordofaa jiraachuu kan himan daayirektarri IMF Kiristiina Joorgiva wanni uummata Itoophiyaaf gaarii Afrikaaf illee gaarii ture jedhan. Daayirektarittiin turtii Tudees Afrikaa jedhamu waliin tolchanii lolli kaaba Itoophiyaa dinagdees akka gaaga'ee dubbatan. Tasgabbiin dhabamuu kaaba Itoophiyaa dinagdee biyya sanaa kan sababa COVID-19 miidhame irratti dhiibbaa kabiraa hamaa qabaa jedhanii dandeettii damdamachuu dinagdee Itoophiyaallee akka qoru akeekan. Dinagdeen Itoophiyaa bara 2021 akka lakkoofsa warra faranjiitti guddina homaatu hin agarsiisu kan jedhan daayirektarri kun immoo bara faranjii 2003 kaasee guddina isa gadaanaa dinagdee Itoophiyaa ta'uu eeran. Miss Joorgivaan akka kaasanitti warra deeggarsa namummaa barbaadan gargaaruuf karaan hinuma jira. Karaa sana mijeessuun dinagdee Itoophiyaa gaaga'amaa jiru qormaata keessaa baasuuf fala tokko ta'uu kaasanii jiran.
waan dinagdee Itoophiyaa of eeggannoodhaan duuka bu'aa turre kan jedhan daayirektarittiin biyyi kun rakkoo kana akkamiin akka obbaafachuu dandeessullee gorsaa jirraa jedhanii jiran. It is very important that at the time of a crisis the price of this crisis is not paid by the suffering of ordinary people. Yeroo amtuu kanatti lammiileen nagaa gatii kaffaluu irraan turre gargaarsi namoomaa warra dararamaa jiruuf akka dhaqqabu dhaamuu feena. Dhiibbaa rakkoon nageenyaa diinagdee irratti qabaatullee itti dhiyaannee hordofaa jirra. Sana qofaa osoo hin taane akkamiin akka diinagdeen Itoophiyaa kufee dandamachuu danda'ullee gorsaa jirra. What is the impact on the economy and are there to provide our best advice in a situation like this so the country can overcome this very serious difficulty. Waggaa tokko caaluuf dinagdeen Itoophiyaa qormaata hedduu dabarse. Lolli Tigraay fi weerarri COVID-19 okkarri yeroo garaagaraa hudhaawwan dinagdee Itoophiyaa turuu eeranii jiran. Armaan dura dinagdeen Itoophiyaa madda guddina dinagdee Afrikaallee akka ture himanii karaa biraatiin immoo dinagdeen Itoophiyaa dinagdee addunyaa guddaa ta'uufillee abdiin turee jira jedhan. Qondaal IMF waggoota 15 darban dinagdeen Itoophiyaa giddugaleessaan harka 10 guddachaa ture. Ammallee immoo jedhan abdiin guddinaa hin dukkanoofne. Waan Itoophiyaaf gaarii Afrikaaf illee gaarii ture. Yeroo ammaataa kanatti miidhamtoota irratti xiyyeeffachuun garuu ajandaa hunda dursuu jedhan. Dinagdeen Afrikaa keessumaa ka biyyoota Saharaa gadi weerara COVID-19 fi okkaroota garaagaraatiin hadoodaa jiraachuu himanii jiran. Hawaasni Oromoo Belgium jiru waajjira gamtaa Awurooppaa ka Belgium fuulduratti hiriira bahuudhaan miidhama Oromiyaa keessaa mootummaan akka dhaabu dhiibbaa akka godhu gamtaa Awurooppaa gaafatanii. Hiriira nagaa kanarratti eenyufaatu hirmaatee gaafileen turan maali? Belgium Biraasiils irraa namoota hiriiricha irratti hirmaatan bilbilaan dubbifnee jirra kunooti. Belgium Biraasiilsitti baan eenyu fuulduratti namni hedduudha Oromoon hedduudha. Hiriira hawaasa Oromoo kan naannoo Belgium jiraatutu hirmaatu. Rakkinni achi jirus rakkinni uummata keenya irra jiru waan ta'eef waliin akkasitti taanee baanee jechuudha. Mootummaan Itoophiyaan hidhamtoota keenya akka nurraa hiiku uummata keenya irraa akka du'a dhaabu ajjechaa akka dhaabu dararaarraa akka dhaabu Beenishaangul irraas naannoo Oromiyaa irraas akkasumas suurrii Tigraay kaayyoon isaa kanuma. Hiriira kanaaf godhaa jirru namoota keenya rakkina uummata keenya irra gahaa jiru kana addunyaatti himachuudhaaf warra EU as jiran kanatti himachuudhaaf silaa isaanillee numa beekanii jechuun waa hedduu keessa quba qabanii ammoo waan isaan itti jiran kana cimsuudhaaf dhugaadha wanni isin amma aksiniin isaan fudhachuu deeman kun akshinii sirrii akka ta'ee fi uummanni keenya rakkoon guyyaarraa guyyatti itti jabaachaa waan deemaa jiruuf kanaaf agartee murtii haalatamaan akka fudhatanii sanii fi asitti baanee jechuun sagalee uummata keenyaa ta'uudhaaf. Ammoo koominikeet godhaa jirra karaa imeeliitis koominikeet godhaa jirra ammoo iddoo sanatti akka walagarree isaanii wajji haasa'u fi baallama qabnu jechuudha. Gaagama siyaasaa biyya keessatti mudateef hundumaa caalaa gaafatamummaan kan warra biyya bulchuutu jedhu qeerroon magaalaa Sarraalaa dubbifne. Faayizaa Iliyaas qeerroon dubbiste. Rakkoo siyaasaa biyyattii keessatti mudachaa jiruuf daranuu kan karra saaqe paartii biyya bulchaa jirudha jaan qeerroowwan magaalaa Asallaa jidduu kanneen yaada isaanii OMN filatane. Furmaanni waaraan dhufuu kan danda'u qondaalota paartilee mormituu kun marii hundaan machiisa taasisuudha kan jaan qeerroowwan kunneen haalli amma mudate kun osoo hin dhufin dura keessumattuu namoota siyaasaa gameeyyii siyaasaa biyya sanii gadi bu'uun xiinxalaa turan keessaa tokko kan ta'e obbo Jawaar Mohammad hidhaatti uguruun isaanii paartichi haqaaf gonkumaa kan hin bitamne ta'u nutti agarsiisaa jiru. Kana malees jaan qeerroowwan Asallaa dhimma hidhamtoota siyaasaatiin cinatti jeequmsa akka waliigalaatti biyyattii keessatti mudateef mootummoonni addunyaa xiyyeeffannoo keessa galchuun mariin waliinii taasifame furmaanni akka dhufu eeraa turanillee muummeen ministeeraa dhaga'uu diduun karaa ofiin fedhatti malee biyyattii qarqara diigamuu irra jirtu hallayyaatti dhiitaa jira jechuun komii qaban ibsataniim.
bulchiinsi humnaan biyyattii dhuunfatee bulchaa jiru kun kallattii ofii barbaade malee gurra ittiin nama dhaga'u hin qabu erga jaan booda haala kanaan itti fufataanaan Abiy Ahmed balaa hamaatu isa mudachuuf taa'a sodaa jiru keessatti uumee jaan. Kanaaf haala mudata kana irra aanuuf miseensota paartilee siyaasaa jajjaboo mana hidhaa keessatti shiraan tursiisaa jiru kana baasuun dirreen dimokiraasii akka babal'attu gochuutu irra jiraataa jechuun dhaamane. Dibinam sadarkaa gandootaatti uummata burjaajessuu itti eegaltee jirti itti eegaltee jirti. Fakkeenyaaf warreen tanaan dura mana maree gandaa keessa waggaa 10 dura yeroo TPLF biyyattii hoogganaa turte mana maree gandaatirra warreen turan suuraa tokko fidaa isin mana maree gandaati miseensa dhaabaas ta'a jechuudhaan ummata burjaajessaa haala ummata cinqutti waan jiraniif ummanni keenya mootu wanta kana irraa sirriitti of eeggachuu qaba. Kan biraa mootummaa namichi mootummaa jedheetiin ofumaa kun yeroo ammaa kanarraa bulii takka karaa seeraanillee haa ta'u seeraan alaatiin biyyattii kanarratti hangaa biyyattii ta'uu ofii gaafa mirkaneeffateetiin jedhe ummanni maqaa Oromoo dheetu miti sabaaf sablammii hedduufuu gaaga'ama guddaadha. Namtichi kun nama aangoo ofiitiif qofa yaadu miseensi isaa gajjallaallee warreen aangoo ofiitii fi garaa ofii ofirraa yoo ta'anii maatii ofiitiif warra yaadni miseensa ofii godhatee caasaa godhatee caasaa kanaan uummatatti duulee uummata rakkisaatiin jira. Gama biraatiin qondaalonni paartii Bilxiginaa sadarkaa godinaa fi aanaatti jiran dirqamaan miseensa dhaabaa ta'a jechuun hawaasa doorsisaa jiraachuun dhaga'ame. Namoota tanaan dura mana maree godinootaa keessa bara bulchiinsa TPLF biyya bulchaa turte san bifa miseensummaatiin waggaa 10 oliif dirqamaan hojjetaa turan hedduu suuraalee keessan tokko fidaa akkasuma dirqamaan paartii biyya bulchu kana deeggaruu qabdu jechuudhaan hawaasa dararaa jiraachuu maddeen keenya garasii OMN bilbilaan dubbise ifoomsani. Namoonni isaan dirqama itti laatanii miseensa paartii keenyaa ta'a jechuun rakkisaa jiran kunneen wayita bulchiinsa TPLF sanis dirqamaan akka paarticha waliin hiriiran taasifamaa turan kan jedhu maddi keenya garasii dubbifne kun ammas paartiin Bilxiginaa dirqama fakkaataa bara TPLF san hawaasatti kennamaa tureen dararaa adda addaa uummata irratti geessisaa jiraachuu dubbatama. Oduu itti aanuun qaala'insi jireenyaa garmalee hammaachaa jiraachuu jiraattonni magaalaa Finfinnee OMN itti himan. Abbootiin qabeenyaa hedduun yeroo ammaa sababa qaala'insaa fi hanqina dhiyeessii meeshaalee ijaarsaatiif hojii ijaarsaa magaalota hedduu keessaa dhaabuuf dirqamaniitti jiru. Mohaammed Fantaallee waan qindeesse qaba. Qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa keessatti haala hin eegamneen hammaatee jiraachuun jiraattonni magaalaa Finfinnee yaada kennatan. irra caalaan hawaasa magaalaa keessa jiraatu hojii dhaabbataa waan hin qabneef hojii humnaa irratti bobba'anii jiraatu. Namoonni hojii humnaa guyyuudhaan hojjetanii jiraatan qaala'insa jireenya irraa kan ka'e hojiileen ijaarsa adda addaa waan dhaabbataniif rakkoo saaxilamaa jiraachuu maddi keenya magaalaa Finfinnee irraa dubbisne tokko Oromiyaa miidiyaan turkitti miira. Abbootiin qabeenyaa hedduun yeroo ammaa sababa qaala'insa fi hanqina dhiyeessii meeshaalee ijaarsaatiif hojii ijaarsaa magaalota hedduu keessaa dhaabuuf dirqamanii jiru. Akka fakkeenyaatti meeshaaleen ijaarsaaf bu'uura ta'an keessaa gatiin simmintoo akka malee gama hojii daldalaatiin hojiileen bittaa fi gurgurtaa wantoonni bu'uura jireenyaa ilma bakkee meeshaa fi duraan gatiin ol ka'eera jechuun meeshaalee gurguran gatiin isaanii dachaan dabalee jiraachuus madda keenya kanarraa odeeffanneerra. Hojjettoonni mootummaa fi hawaasni magaalaa warreen hojii dhaabbataa hin qabnee fi hojii humnaan guyyuu hojjechuun jiraatan sadarkaa jiraachuun dadhabuurra ganiiru. Midhaan nyaataa midhaan dheedhii fi zayita irratti qaala'insi garmalee yoo jiraatu kun hawaasni akka mootummaa irratti komii kaasuuf dirqeera jedha maddi keenya kun.
yeroodhaaf naannoo Finfinnee keessa waan jiraachaa jiruu fi wantoota taasifamu wantoota harkii fi rakkoolee jiran ibsuudhaaf na yaada jechuudha. Qaala'insa jireenyaa kana bifa garaagaraatiin ilaaluu dandeenya jechuudha. Meeshaalee gurguraman wal qabatee wantoota guyyuudhaan jireenya dhala namaatiif barbaachisan wal qabatee haala garaagaraan ibsuu dandeenya. Qaala'insa jireenyaa kana magaalaa kana keessatti namoonni baay'een hojii humnaa hojjechuudhaan jiraatu hojii dhaabbataan qaban hojii humnaa kana hojjechuudhaaf immoo wantoonni barbaachisan guutamuu qabu wantoonni guutummaatti gatii isaanii waan dabalee rakkoo hamaatiin saaxilamanii jiru. Fakkeenyaaf ijaarsa wal qabatee namoonni abbootiin qabeenyaa gamoo garaagaraa kan ijaaran mana garaagaraa kan ijaaran hojjettoonni dhuunfaa hojjetamu kun fayyadamanii hojjettoonni dhuunfaa hojjetamu kun yookaan akka malee dabalanii jiranii fi abbootiin qabeenyaa hojii isaanii hojii isaanii immoo hojjettoonni kan jechaa turan hojii dhabdummaadhaan saaxilamanii rakkoo hamaa keessatti keeffanii manneen raabsaman jechuudha. Inni karaa biraa hojii daldalaarra jara bobba'anii hojjetanii daldalaa guddaa namataa isaanii banachuurraa hanga karaa gubbaa irratti gurguruu fi waan karaa gubbaa irratti gurguramu kun gatii gadi bu'aadhaan bitanii xiqqoo gatii sana irratti waa dabalatanii gurguratu ture. Amma gatii jiru jechuudha. Waluma gana isaa irratti amma wantoota nyaataa kan akka manaa kan akka uffannaa kan ilaallee akka malee dabalanii ولما قلت قال يسمى سيدنا حواسا وسلام من مدد الأبطاء كان في فجهنا جان وجدني وفي فاتي سان كل ما كل ما نسمع أنا موسم ما كيس كام شام خدا مسو Diplomaatota imbaasiiwwan biyyoota alaa Itoophiyaa jiran keessa ka Tigraay daawwatan keessa ambaasadar Jarman daawwannaa Maqalee booda loltoonni Eritiriyaa Tigraay keessaa ba'uu akka qaban gaafatan. Ambaasadaroonni bulchiinsa yeroo ka Tigraay waliin mari'achuu kan dheeran ambaasadar Stefan Awir humnoonni Eritiriyaa bulchiinsa yeroo Tigraayif qormaata ta'aa jiraachuu hubannee jedhan. Kanaaf humni Eritiriyaa kun akka naannicha gadhiisu gargaarsi namoomaa fi miidiyaaf hireen akka banamu gaafannaa jedhan. Qorannoon walabaa ka yakkoota waraanaa fi sarbama mirga namoomaa ilaallatu akka qoratumullee ambaasadar Stefan Awir waamicha gochuu Tiwiitara Imbaasii Jarmanii ka Finfinnee jirurraa argine. Oduu keenya biraatiin pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden haala naannoo Tigraay keessa jiruun baay'ee akka yaaddaanii fi dhimma kanas hojii ijoo godhatanii akka irratti hojjechaa jiran pirees seekreetaariyaatiin Waayit Haawus ibsan. Waraana Tigraay keessatti ji'oota 4 oliif godhame sarbama mirga namoomaa fi duguuggaa sanyii dabalatee wantoonni baay'een raawwatamuu dhaabbilee mirga namoomaaf Ameerikaa himaa jiru. Lolli Tigraay keessa akkamiin eegalee dhiibbaa maalii fidee amma maalitti jira guyyoo waariyoo waa walitti qindeesse qaba. 4 months exactly since Ethiopia sent troops into Tigray province. Sadaas barkum lamaaf diddama muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad namni badhaas Noobelii nageenya fudhachuun beesse faranjiillee miiloonotaan kuntaala tarata addunyaa jabjechise. Loltoonni TPLF kaampi waraan kaaba najalaalee lungantummaan irratti hojjetan yeesi gibgib juunta bagabbaabbat gabteen duul gudda gamkaa biyyattii bobbaaseen dhuka irra kaas jechuun miidiyaa biyyaalessaa IBC irratti haariin dubbachuun namu rifachiise. Gaaree faashisti Abiy Ahmad lafteenna bobbaasee Tigraay bakka waala malee bakka biraan qabdi jechuun kadhaadha irra xurmee adbilis baasaan uummata Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el Gamisaatiin duuliya maana kubba miilaa tawwiin ilaalame eeggaluu nutti immoo nulleen kaardii qarshii 500 waan qabni simuteenna cobsachuun daawwii waraanaatiif qopheesse. ይህንን ካዲ ጡት ነካሽ ኃይል
ለማሳፈርና ለመደምሰስ አስፈላጊውን ሁሉ የምናደርግ መሆኑን እየገለጽ እነዚህ ካልተቀጠቀጡ እዛው ይቆይ ወራር ራያትስ በኢትዮጵያቲ ሁምናዳ ሞቱማ ናኖ ትግራይ ራያትስ በኤርትራቲ ፈድብልስ ባሳውመት ትግራይ ሁምናዳ ሞቱማ ናኖ አማራቲ ፍምልሻ ሞቱማ ናኖ ትግራይ ኢቢሲ ዋልታ ፋና ኦቤን ድምፀ ወያኔ ኤፍቲቪ ትግራይ ጅዱ ቆደሜን ቲፒኤልኤፍ ሚሳይል ሰዲ ኦልባርዳሪ ፈስመራ ፋፉርጉጌሶ ጋሬን አብይ ኢሳያስ ፋኖ ገናምቱሌን ኮሮሚ ቲፒኤልኤፍ ከኔና ከባይ ጻየት ይፍሱዩም መስፍን ፈጀሶ ኖቦሲባት ፋሌን ቀበመኒ ወንክሴናን waraan guyyoot 15 keessa milkiin xumuramuun labsam kanaan muummichi ministeer Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad uumat nagaa tokko ladun ijjeesin maqalee galiyoo jedhu አንዲት ከተማ አንድ ሰው አልገደለም መከላከያ የማንም ሀገር ወታደር ቢሆን ከዚህ በልጥ ብቃት ማሳየት አይችልም ራጋሌን ቶክቶክ ኸልማን ትግራይ ጋዜጤሲቶታፍ ሎቢስቶት ገሜይ መቀቀባን ኸኔነክ ማርቲን ፕላውቷ ማይክ ዋለን ሴቲፍ ኸኔን ብሮተር ጉም ሚዲያ ማርክ ዙከርበርግ ፌስቡክ ኢንቱተር ወሊን ታውን ፈጫሴን ያኪ ወራና ራያትስ በኢትዮጵያ ወራን ኤርትራቲፍ ሎልቶት አማራቲን ኡመት መለስ ዜና ይረራወተም አዱኛን ዳጌት አታቱ ቲገሩ ዳባቲ በርሲሳ ዩኒቨርሲቲ ፍንፍኔ ዱራኒ ዶክተር ጌታቸው ዲንቆ ጎዳናቲን ወገነመባን ታይተ ብሮድካስት ኢትዮጵያ ዮሐን Itopian Broadcast Authority satellite bro khamotumman ittin qeqamu dandailu mata duraguron medialeen biyyi keessa cufitto site irra godaansifamoon medialeen mootummaa qof khara barbaadanina gulufanali mijad waraanni injifanno raayyaattis biyyi Itoophiyaatiin xumuramuun dhagaamnaan finfinneen dhiichifte baardaari lelleft eertiraan burraaqxe deeggartooti mootummaaleen Facebook weerar armadha bileen mirgidil addunyaa kanneen akka Human Rights Watch Amnesty International Committee for Protection of Journalists Fund Itoophiyaa keessa dhalnamaatiif gaazexeessitoota wala barra godhamu jabeessanii arrifachoon dhaabbilee gugurdoo akka gamtaa Awurooppaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif Ameerikaa faattimaan warri huncuuf duuba dooleen bulin dhiibbaa mirga namooma hamtuun Tigraay kee jiraachuu waan dhageenyeef miidiyaalee wala baatiif akka harritti banamti cimsine gaafani jechuun mucaa Hammad Alii dheeraa bilbilaa wareersan sababa rakkoo nageenya namu seensisuun danda jechuun addunyaa mansiisu khayaalti gareen Dr. Abiy Isaayyaas Afaawwaar dhiibbaan itti jabaannaan miidiyaalee addunyaa torbaaf balbalsaaqoon isaanii waan osotti yaadamin godhan fakkaat ejjechaan jimlaalleen dheed maariyaam dingilaan loltuu eertiraateen warra jilamantaar turirra raawwachuu gaazexeessituun seentiraal keebil niiws yookaan CNN nima fiibii gartiivi biyyooyi baadaniin addunyaa dhageesse. A bloody jacket, some rope used to tie the victims, shoes worn by a Sunday schoolboy. The haunting remnants of a brutal massacre in a village in northern Ethiopia's Tigray region. Al Jazeera magala Aksumin namoota dhibbaalaa kaaman jimlaan dhumu gabaas Associate Press reeffi namoota hedduu waraabessaan nyaatamutti dabale akkuma ulfi bulee mul'ati jechuun baanaan adoomaan buleen dubbii muummichi ministeera osoo nam tokkin ijjeesin maqalee gal jechuun paarlamaatti miseensoti paarlamaa ililchan soobtaa addunyaa mirkaneeffat Itoophiyaallee naasuu kanirra kakaat gaazexeessitoota addunyaa taqarseenuu eeyyamteef Khesa Agency of Francis Press Times News if BBC Ramaruun dhaanat jaarmiyaa mirga gaazexeessitootaati from the Committee for Protection of Journalists ijoolleen tiita qabamti gadhiifamu qabdi jechuun jabeessa loluun ijoolleen tulleen gadhiifam ammisiinu dubbii waan addaatti fakkaat Ameerikaaf Joe Biden gamtaa Awurooppaatiif dhaabbata mootummoota gamtoomanii Human Rights Watch fi Amnesty International Committee for Protection of Journalists qofa dontaane miidiyaaleen gugurdoon kanneen akka BBC CNN, Al Jazeera, Reuters, Agency of French Press, kanneen biroolee mootummaan Itoophiyaa addunyaa sobuun dhiigilmaan nama dhangalaasa jiraachuu mirkaneessuun jabeessanii wacanii waccisiisuu jir. Eritrean troops carrying out some of the worst atrocities. Daawwattoota oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabneeti jirra. Oduuwwan sa'aatii kana akka isinitti mi'aan Abrahaam Birruuti waan daawwattaniif galatooma.